Haya dhaga'u jira. Akkas godhi, haya, rabbi haa baasu inshaallah. Haya, gaafii lammata. Ayyee. Haya. Ayyee. Gaafii lammata gaafachuun hin danda'a. Gaafadhu, gaafadhu. Jaarsaaf jaartee fakkeenyaaf wal dhabbii hedduu lamaanitti yoo ka jiraatu ta'e, wal dhabanii isiin sun ulfa wal dhabanii, innis amma booda si deeffadhu, yoo si deeffadhe haadha kiyya qabrii fuudhee deeffadhee ka jedhu ta'e, ulfa kana gaafa deette isiniin xalaaqaa, gaafa ulfa kana baaste, yaani deessee jira, isiniin xalaaqa ka jedhu, haadha ofiitiin kakate jecha, yoo si deeffadhe yoo jaartii si godhadhe jedhee. Jechuun? Booda gaafa mushaakilli dhumatee jedhe niitii man godhate. Na dhagaye, waan isin jedhu, ulfa garaa qabdi isiin, wal dhaban. Dhagoo jira. Na dhageeffadhu, ulfa garaa qabdi, wal dhaban, wal dhabnaani yoon si deebi'e akka nama garaa ulfa akka nama gartee aayyoo tiyya deebi'ee jeen, immoo ni hiikne, inni wayii hiike. Hinniine, hiikkaan hedduu kanatti hin jirtu. Yoo lammata si deeffadhe, yoo lammata jaartii si godhadhe, ulfa kana nagaa adda bahiti. Yoo ati ulfa kana nagaa adda baate, achi booda yoo si deeffadhe nama haadha tiyya qabrii baatee deeffadheen jedhee. Laal. Iddoo kanatti yoo booda immoo yoo si deeffadhee miti, yoo si adda deebi'e. bahanillee Na dhagaye. Yaani isaanis dahanii jedhan. Na dhageeffadhu, yoon si deeffadhee miti, yoon si deebi'e akka nama gartee aayyoo tiyyaa hojii rafuuti, akkas jee malee hiikeetii miti. Amma kan inni sitti hin deebi'e jedhuun akkas. Laafe hin xalaayine. Hin xalaayine, ayyee. Kuni maal mee maal qaba, wannaan isaan irra jiru maa inni? Wanni inni irra jiru amma inni yoon gartee wal dhabnaan yoon si deebi'e akka nama gartee aayyoo tiyya deebi'eeti. Wanni inni jee baaxila. Dhara wanni inni jee, tanaafuu kuni adabni isaa. Baaxila. Baaxila. Kun adabni isaa baatii 2 gabra bilisoomsu. Gabra bilisoomsu yoo hin jiraanne baatii 2 ol jala soomana. Baatii 2 ol jala soomana. Baatii 2 ol jala soomanuu hin danda'u akka namaa yoo jee, miskiina 60 nyaachiseeti faaxee deebi'a, abbaa kiyya akkas jaartii deebi'a. Walii gallee? Yaa, yoo akkasii walitti deebi'an haraama jechaadha. Akkasitti wajji rafuullee hin danda'an. Walii gallee jirra. Wajji rafuullee hin danda'an. Laaladhu, wajji rafuu hin danda'u, dhungachuu hin danda'u, qaqqabachuu hin danda'u. Hanga gartee waan kana godhu baatii 2 hanga soomanutti takka. Baatii 2 soomanuu yoo hin dandeenye, gabra miskiina gartee 60 hanga nyaachisu, hattaa dhungachuu hin danda'u. Abadan itti dhiyaachuu hin danda'u. Tanaaf ulamaa'iin waan jedhan, Sheekh Mahammad Walloo kitaaba isaa irratti ni fida. Akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala itti dhiyaachuu hin danda'u jee, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ittiin dhiyaatan. Itti dhiyaachuun guutumatti ittiin dhiyaatu. Dhungachuu hin danda'u. Qaqqabachuu hin danda'u jaartii tiyya jee abadan. Hanga waan kana godhutti jechuudha. Ammaa gabra bilisoomsaa, ammaa gartee baatii 2 ol jala soomanaa, adaba isaati, qixaaxa isaati. Wannummaan ani gartee akkaan gartee haadha tiyya deebi'eeti yoon kan deebi'u taate. Ati akka duyda haadha tiyyaa takka jechuuti. Akkas akka haadha tiyyaa gartee haadha tiyyattiin deebi'aa. Haya, sheeka keenya, amma bakka kanatti maal seetan? Amma fakkeenyaaf jarri tun yookaan wanna hedduu isaanii kana hin beekan ta'a. Qur'aana yookaan haala hadiisa waan yeroo san walitti dabalaman, isaanirra maal qixaatiin maaltu jira? Yeroo saniif waliin ciisan jechaadha. Tana Yani marka. hin beekan isaan haraamaa yookaan halaalatti. Tana wanni nu dhibde gaa, tana bar yaa boleessoo, bikki oolan bikka biraa, diin isaanii irraa humaan beekan, tana kasaaraan nu kasaaru jirtu. Akkanuma gartee faaxeenis gartee kana amata 4 adda yaanee jirraa jettee deemtee heerumti. Hirikaa namaatiin. Kunis asumatti gartee ati akka duudaa haadha tiyyaati, ani wulii sitti maara sitti naajamu, akka waa haadha tiyyaa hojii rafeeti je'eetuma achi garagalee xiqqoo dhaabbatee, "Kootu nurraa boo'ish," je'ee deebi'ee hojii rafa. Waa balaan buutee dhiiroo. Waa mashaqqaa agarree. Tanaaf gartee wallaalummaan diin baradhaa, gara diinas deebi'aa wanni jennee halkanii guyyaa wanni iyyinuuf tanaaf. Tanaaf namni kun waumatti irratti waa dhaga'uu hin fedhu. Wanni isaan dhagayan gartee dubartiinis TikTok gubbaa iyyu. Sigalee ka dhiiraa kunis bikkuma biraati yaa'ii godhu. Diin waa takka irraa, diin irraa quban qaban. Tokkolleenu tokko. Yoo ahkaama tokko gaafate, yoo gaafatte, inninis hin beeku, isiilleen hin beektu. Idan mushkilaa guddoodha. Tanaafuu warri kun dawwalee gartee aanu dubbisanii. Amma iddoo kanatti maaltu jira jedhee. Haa dawwalanii na dubbisanii itti himnaa mee waan isaan godhan. Akkas. Haya. Ayyee. Sajara keenya dubbiin jabdu yaa obboleessoo maaluma yaa bo Allahu akbar. Assalaamu alaikum. Hello. Oo. Ala yaa rabbi nu sattar. Waalaikum salaam warahmatullah. Sheeka gaafii qaba. Aya gaafadhu. Sheeka obboleettii tiyya takkatu biyya Su'ud Arabiyaa kanatti heerume. Heerumte ayyee. Yeroo sani wanti amma akkanatti babal'atee wanti muslimummaa fi waa'ee nikaa hidhachuu malee ilmi namaa kun waa'ee nikaa jechuu malee waa'ee shari'aa kana hedduu hin beeku gara waggaa 8 moo 9ti. Aya. Heerumtee bakka mucattiin isa bira deemtee wal arganii osoo nikaa hin hidhatin mucattiin daa'imni gara hafee guyyaa 3tti jedhan garuu isilleen garatti hafuu hin beeytu. Ayyee. Na dhageettani? Dhagee'u jirra mee of mee. Ee daa'imni haftee jennaan achiin nikaa warri hin gaafanne isillee hin gaafanne hin hidhanii akkasumatti waliin jiraatanii amma immootu isaa fi isilleen gargar jiranii daa'imni dhalattee mee nikeenni sun akkami amma immoo waggaa 8 moo 9 gargar jiranii nikeenni jaraa kun akkami jechuu barbaadeti. Odoo nikaan godhin badii walitti dalaganii daa'imni garatti hafee oduma daa'imni garatti jiruu nikaa godhanii jechuu jirta. Akkasii Isiin hin beekti guyyaa 3 daa'imni garatti hafee nikeenni guyyama san godhame gaafa ji'a isiin hin argine daa'imni sun hafee beeyteti jechuudha. Na dhaga'i daa'imni dura daa'imni diqaalaadha daa'imni maqaasiitiin yaamamaa taakkanaa jee. Nikaan gartee godhame san nikaa shubhi gartee sirrii miti haa ta'u immoo yoo hiikuu fedhe yoo hiikuu barbaadellee isumaa hiika. Sigalee amma dubartiin garii maal siin jetti? Dhageeffadhu. Dubartiin garii maal jetti? Sheekh akkanatti kunoo gartee nu zinaa wal godhee akkana nikaa wal godhannee deebinee gartee kunoo amma ani isa jibbeetiin jira nikaa nuun jiru jettanii ani deemee kabiraa heerumuu hin danda'a. Hin dandeessu. Hin dandeessu ukti. Kabiraa deemtee heerumuu hin dandeessu. Isumaa si hiika. Isumaa si hiika. Si hiikeeti. Nikeenni sun yaani yoo gargar ba'uu barbaadan nikeenni sun nikeenni narra hin jiru jettee deemtee heerumuu hin dandeettu jechuudha. Amma kun himutti hin jiru. Kanaami odoo ati hin himneen si himu jira bara amma. Odoo ati dubbii tana hin dubbanneen si himu jira. Li'annahu maaliif jennaan masalaa khilaaf. Khilaafa qabdi. Tanaafuu isaa hiikee innummaan hiikuu qaba. Akkas. Amma si galtee na fakkaata. Naa galte jazakallahu khayran rabbi umrii isin nuuf haa dheeressu sheeka amma ifatti deemaa jirra inshaallah. Inshaallah akkas gizee ati dubbii tana kaafteen waan ati deemtuuf beeke anilleen. Jara keenya gaa nagayatti inshaallah baarakallahu fiikum rabbi umrii isin haa dheeressu. Rabbi nu haa sattaru. Ni agartan kunoo waan deemu akka gartee namni kun yaa dhiiroo yaa ummata keenya. Yaa ummata keenya yaa warra maqaa muslima qabnu yaa dardara keenya yaa shamarran keenya yaa xiqqaa yaa guddaa aboo diin baradhaa aboo rabbii gabbartan baradhaa aboo rabbiin subhaana wa ta'ala baradhaa aboo ahkaama baradhaa aboo ahkaama diin baradhaa aboo tafsiira baradhaa aboo hadiisa baradhaa aboo aqiidaa baradhaa yaa jara keenya kophaa qabrii seenuu teenya. Yaa Rabbi anniin hin beeyne gartee dalagaa gartee biyya faranjii biizii na godheen hin jirtu. Dalagaa biyya arabaa takkaa biizii na godheen hin jirtu. Dalagaa Afrikaa takkaa biiziidha. Dukkaana namaatiin gurgura. Saniifiin hin beeynee kunoo jaartii gaafas hiikee akka maletti maarree godhe. Jaarsi kiyya odoon ani hiikiniin gartee nikaan hin jiru je'ee gartee ama 5 akkasitti deemee ka biraa heerume yaa Rabbi. Wanni jaamaan jirtu. Maan baratinii. Si galu jiraami? Maan baratin? Maal wanni hin baratiniif? Eeysatti umrii tee fixxe?